isinis of ilaalaa. Eda qalbii koonanii koobirra dhaabbadhee yoo gooftaan dhufe hoo jedhee of gaafadhe. Akka namus ta'ee hafuura baafadhee lakkaa'uttan ka'ee lubbuun dhaabadhe. Lakkaa'ee badiin koo baay'atee sammuu koon ol ta'e. Achii suuta jedhee siree koorraa bu'ee fannoo isaa jalatti akka nama du'e iyyeen mankaraaree hidheen of abaadhe. Isa kaan jibba koon, isa kaan hamiidhaan, isa kaan dhimma koof kan koo hacaaluudhaan nama akka keetti jaalladhu dagadhee seera gooftaa cabsee miilaan irra jedhee jibbaan of afuufee laphee koo dhiitessee hidhaa ofirra tuulee qalbii koo jiitessee qobaa koon odeessaa adeema karaarra gaafa nama argu sammuutti ol na aara. Nama akka bifa koo isa gooftaan uume isanni mucaa koo jedheettiin of waame. Ani immoo quummansee xinneessee salphisee meeqan gufuu ta'ee karaa irratti hambise. Dhiigni obboleessa kee natti iyyeen dhaga'e dhimma isaa ilaaluufan dhufe iddoodhaa ka'e maaltu argate Abeel haadhoo kee quxisuu Qaayeen na dhageessaa sagalee guddisuu jedheetu Waaqayyo Qaayeniin gaafate. Isa qoruuf malee maaltu isa dhokate? Innis gaanfureen koo gada deemaan ilmaa haadhoo isaa ajjeesee mataa buusee adeema. Hin argine anoo maalnatu isa eegaa moo akkan ajjeese natti qabdaa ragaa jedheetu asii ol Waaqayyoon qoccola namatti fakkaatee baay'ifnaafiin tola. Waaqayyos deebisee inni kun salphaadha wanta ati gooteef anumatu ragaadha. Dhiiga obboleessa kee si harkaan barbaada siinis namni hundumtuu ajjeesuuf si gaada. Joorseen si jaawwarsa qubannaan si dhowwa firarraa adda baatee baay'ee sitti qaawwa. Hammana fuulduraa ariitiin godaan adeemiin dhaabbatiin si filate qaanii biyya ormaatti badi maxxanii hirkadhu mataa buusee adeemi kinaayi salphadhu jedhee itti roobse abaarsa akka yandoo isa too filatee gidiraaf gadadoo. Namni obboleessa isaa jibbu ajjeesaadha qoodni isaas kan Qaayeen dhumni fokkisaadha. Aarii keessanitti akka duun hin seenne diiyaabiloosis carraa akka hin arganne obboleessa keessan dafaa araarfadhaa fayyaa qulqullaa'aa jaalalaan jiraadhaa. Dhaaltu mootummaa isaa ta'uu maaltu caala? Aan of ilaaleera isinis of ilaala. Dastaa hin sarmu.